Akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Lukkuu yooniif bantee tarrisaadhaa qillee ilmaan lukkuu wajjin yooniif guddattellee. Wajjin numan teenyee gaara galti malee san booda risaadhaan nyaatti lukkullee. Hin yaadattuu beekii talaffaati qalee galaata lukkuudhaa lalaagaa yaa jaraa yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Qilleensi ammaa waa hedduu gubbisaa kunis akka kaleessaani karoorrisaa haraaratti taatee tana isaa dhiisaa namni waan dur baree silaase isaa dhiisaa lubbuu nama meeqa rasaasan bobeeysan. Diina keenya farsaa dhabaa fi sidasaa taniisa hanqannaan lubbuu meeqa jeesan sabboontota meeqa rasaasa obaasan Oromiyaa dirree waraanaa fakkeeysan dubbiidhaatu abbaa fakkaata ilmarraa yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Sammuu si dhukkubaa Wallagga yoo laaltu isaaniin ol baatee bakka amma jirtu. Galaata qeeroodhaa samaaf akkas gootu durdichifnee ilmaa keenya jennee martu hujiin teenuuf himtee diina keenya gantu yeroon himammaa kan Oromoon durattu reefaa nama fidhaa yeroo isa dhiitu torbaa gara galchan jedhaanii dubbatu. San booda yoo dideen awwaalta firraa yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Nu gaara galchine yeroo dhibba meeqaa lakkuma nammachuu isaa laaleen harkaa. Osooniif obsinuu nu buute daadarkaan dulloota naftanyaa kadur deeme soqaa kan dur awwaalames barbaase qabrirraa yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Masaaratti amee ammaas isattoota akkasitti arrabsiisa kunoo ummata aangoo irraa mulqee baraa sabboontota. Wallagga waan godhee namuutu ni beeyta nammeeqa hidhanii abbaa deeggartaan hawaasni labsii nurraa kaasaa jechuudhaan dubbata niitoorkiirraa hidhee hidhee eftan biraa humna dabalataa itti geesse baraa'e. Goota keenya waan godhan yaadannaa naa baradhuuf abbaan erge yaa jarana fayyaan manaa bahee du'aan gallaan manaa firra dhaabaa laalaa namuu dubbii tanaa ijoollee abdii boruu cabsinaan qaxaraa. Kan baarate hubarra kan na daararaa silaa gabroomsinee biyyaas ni gurgurra janii abdii boruu lubbuu baasan nurraa yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Namaa keenya janiisan hunda obsanii, aktiivistootallee nurraa doorsisanii, waliif isaanii Oromiyaa dhoysanii, sirna dullacha dursanas deebisanii, Oromoo gabroomsuu mala nu baasanii. Hayyee amaanaa gananii, hayyee ummata sobanii, hayyee lagaan cicciranii, hayyee gowwaa sossobanii, hayyee maallaqaan bitanii, hayyee maallaqaan bitanii ummatatti diran. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldurai, diinummaa isaanii dirree nu baasanii, hattuudhaaf gantuu aangoorra baasanii, masjiida meeqa barnurraa diddiiganii, diiganii dhiichisan laaltuffii isaanii, hijaabas ijoolleerraa baasuu dhageessanii. Yaa Rabbi, ni gartaa waan isaan godhanii, zaalimarraa dhorkii keeti masjinnini. Nagaayaan qabsaawaaf duraanuu galchite, adii waliif seentan sanoo maaliif dide? Wajjiira banachuun sayoon badii taate, hawaasa nagayaa rasaasaan dursifte, hattee waliif qabdee qabeenya saammatte, qeeroo meeqaaf meeqaa kahiidhatti guurte. Biddeen nama quubsuu ni beekan eelirra. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldurai, akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feetee kursirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldurai, san hundaa'u obsee bara hawaasnini kabajjee fanniftuus harreedhaafooni bu'ee gangalataa bar dur nuu himanii, hiriira naa bahaan hawaasa jamsanii, dirqii waa hin taatu bara jaalaltini, yalma mitiif haada malkaadhaa wajjini. Duuba dhiiga lammii maaf akkas godhanii? Hin dhaabu'ii fullee jiini waan halkanii, duraanuu tanumaa jara kaayyoon isaanii. Oppoodiyoonni bar tiriika isiinii, ifaa diinaati bar duraanuu isiinii, sabboontota meeqaa kajjeese isaanii, kadhaabamsiisanis bar hangan qabanii. Isaantu tiriikaa ta'eef malee dinni afaanun beekanii eeysaa gabroomsanii, soogiddamaan eeyxaa madaa dur jirturra. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldurai, qeeroof qarree tantoo yaa ilmaan jarradha, qabsoo teenyaatteef isaanuu kursiidha, nama 5000 caalaa wareege lubbuudha, kan jaara wareegees isaanii hubadha. Ilma ajjeesanii itti qoosan haadha, qoxibsii godhadhu barreeffa ilmoodha. Abadan uleen hin filamtan, abadan maallaqaan nun bittan, abadan balaa yoo qabaattan, abadan waan feetan nu gootan, abadan harka hin kenninuu. Sabbaraa, sabbaraa, yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa, akkana waan haftuu yalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feetee kursirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa, nu wayyaanee dhaahuu tokkummaan ariine, bankiif taankiin isaanii aangoorran tursiifne, girrisaadha jettaa yaa booqeeroon beeyne, girrisuma sanii yaase gaa wayyaane, bitaama akka keetii barlikkii galchine. Atis gaani gartaa mirjaan nu fuuldura. Yaa goobanaa dajee wal garra fuuldura. Akka aadaa teetii maallaqaan deddeemta, ummata biituudhaaf halkan guyyaa katta, warra saana mormee rasaasa waddita. Seenaa durii miti waan ammaan dubbata, haala kanaan geeroo jiran bara gata, kaniisi dhagguran badiinsa mallata. Tan fadhe deeggaruuf paartii mormitoota mirga qabu manni yalma gayyaaf bira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Oromoo qoodanii lagaa fi amantiin, hayyootaaf hawaasaas kijiban walitti jinneeysanii baasuu barbakka meeqatti kijibaan sareen naftanyaati gadii galuudhaa bargawwa akka hoolaati walqixxummaatti namantu sammuunsaati. Yaa ilma mallasaa teetis geeyse taraan, yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Akkana waan haftuu yaalma abbaa gara, kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Isin hawaasni tokkummaa nu jabeeysa, gargar nu baasumaa silaas karoorrisa, filannoo as deemtuuf yerooniif qopheeysa, waraaqaa eenyummaa baasaa wal baasisa, harreerra kaayiisa babaa dhorke jaarsa, korroojoo eeggadhaa hattuu garaaraasa, maallaqaan bitamtee hin gaanin hawaasa, seenaan si gaafatti yaadattu kaleeysa, wal hin qoqqoodinii kabaaf kibbaaf seensa, bareentoof boranaa sabbaan oromticha, yoo tokkummaa ayyaaneen moona ganticha. Hawaasni keenya kan baadiyyaa magaalaa hubachiisuu qabna, nama keenya silaa humaa quban qabu gariin barjaahilaa addaan baaseen beeku waan badaa fi tolaa hedduudhaan dhagayaa jira alaan alaa, dhagaarraa hin kaatu kalloon akka hoolaa, baaxilli saabunaa silaas wahii waraa. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Lukkuu yooniif bantee tarrisaa daakillee, ilmaan lukkuu wajjin yooniif guddattellee, wajjin numan teenyee gaara galti malee, tan booda risaadhaan nyaatti lukkullee, hin yaadattu beekii talaffaatii kalee, galaata lukkuudhaa lalaagaa yaa jaraa. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Akkana waan haftuu yaalma abbaa gara, kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Bayyaanatee jira keenya hawaasnini, gabrummaa eenjattu barsammuun isaanii, bitaama akka keetii wajji afaan banii, qeeroof qarreen teenyaa jabaadhaa isinii, hattuu harka murii korroojoo seennaanii, hambaa qabsaawota kuteeti qeeroonii. Abadan hin hattuu duuneeti daabarra. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa. Itoophiyaa durdullatti deebisuuni bar amantiin takka ammaasi safaani, amantii san isiinuunuma beeytanii, sheekkan gannu malee hin taahukki kuni, akkamitti ajjeefna wal maarihatanii, akkaana haa goonuu bar waliif galanii, masjiida haa diinuu yeroo san sheekkanii, usaaniin ta'anii mormiidhaaf ka'anii, ajjeefne haa hinuu matootii sheekkanii. Lafarraa ni baddii bartuun amantiini. Lafarraa ni baddii bartuun amantiini. Hin shakkin tanumaa jara kaayyoon isaanii akka godhe baraa sheekota dargiini. Yoonii fi wallaaltan manguddoorraa bara. Ilmi hin dhiisu baru waan dhaale abbaarraa. Daa'ii fi ulamaa yaamuu nashidooti. Bineensa nu nyaachaa jiru ni gartaati. Laaltaanii gartanii maaf haftan jaalitti. Akkuma kaleessa hubachiisa hawaasaa jallaas nu diriirsa yaadadha yaadadha ce'umsa kaleessa ni hirriba dhiisa ummata dammeessa amantii islaamaa mee lafaa ol kaasa gabrummaa amantii gamtaan firraa cabsaa'e. Akkana waan haftuu yaalma abbaa gara kan du'e kun namaa saree miti bara. Arraaf akka feeteesi kursiirra jira. Yaa goobanaa dajee wal garra fuulduraa'e. Yoonii fi qabsooyte nasriidha gonfatta. Yoonii fi qabsooyte nasriidha gonfatta. Duutullee jannata. Seenaa hambifatta fakkeenya dhaalota waan gaarii hambifta gaafii guyyaa boruuf deebii qopheeffata waan hujitti hin hiine yoom taa'ee dubbata lubbuu togawwitti atoo maaliif usta kan si caalu meeqa lubbuu diiniif laata gootota gootota akka sahaabota Sodaadhaaf gabrummaa ilmaan hin dhaalchifne. Rakkoo diinu sanii itti hin daawwanne. Taraan teenya dhuftee nu hoomaa jala.